Ashamaa harka fuuni kabajamtootaa fi daawwattoota sabboontuu chaanal nagaa keessanii ani jira galata waaqayyoo sagalee koo gadi qabadheen dubbadha yoo dandeechuudha biraankii gochuudhaaf inni mul'unaa fi obboleessa isaa Abdiin azirachuudha. Abdiin alaa buna danfisaa jira. Yeroo inni buna danfisutti buskuutii qursii goonaa fidii jedhanii buskuutii isa kana fichisiisee jira jechuudha. Buskuutii kana maalan godha keessa isaatti kireemii yookiin immoo koolgeettii kireemii akka fakkaatu koolgeettiitti dibeeni qursii bunaa nyaadhaa jedhanii sinigalee qursii bunaa nyaadhaa jedhanii jala qabaa jechuudha. Isa booda waan isaan godhan nan ilaala jechuudha. Karaa isaan nyaataniin kaa jechuudha. Amna walumaan godha ilaala. Koolgeettiin kunooti ala jiru isaan jechuudha. Isaan ala jiru animmoo buskuutii kana akkasitti banee koolgeettii kana jedduu isaatti naqee laadhaa fi jechuudha. Na ilaala. Keessa kireemii qaba kuno garuu kireemii sadii maadha haa ta'u saanii fidaa qofafacha saanii fidee dhufa. Saanii kunooti amma kan mul'atutti anis eenyu ta'achuudha. Akka mul'atutti kunoo kireemii kanatti kireemiin akka mul'atu barbaade jechuudha. Kunoo as gubbaa akkasittiin naqeen akkasittiin ila kunoo kireemiin kunoo akkasitti qabachuudha. Kireemii akkasii qabala buskuutiin kun jechuudha. Kanatti kireemii kanatti koolgeetti keessa godhachuudha. Koolgeettiin godhachuudha. Gudoo dhugaa inuu ta'e dhugaa rabbi. Kireemii isaa arraabbadheen jechuudha. Natti dhufan. Buskuutii si kennu. Aduu keessatti buskuutii. Beereegaa bakka nama tokkotti buskuutii banteetti himtee waa namatti hin minishii. Abdiin buna danfisaa bakka beellan dhufaashi. Maal agarsiifta? Buskuutiin nyaadhu malee agarsiisa. Ishee kanatti isaan qabu.
sadeen godhe sadan isaan godhe isa dibame gubbaan naqa isan dibamne immoo jalan naqachuudha naturaa wajjuma Dijirta. Abdi. Jirtu jo. Ababi. Hai. Naga. Naga faya. Yoya. Yoya. Buni daffaa jira. Pura kursi qabattu. Nyaattu. Hai. Sharfa bunati. Kau hospital. Nih. What sorry, chicken no? What's it? It's a kind of thing. Oh, can I make a mama? Talk over. Come. Now let's get fatista. On the side, don't let. Hold. Oh, yeah, there. And yet, was putting. Babe. Ma corta. Esika. Anu nyaadha. Haadha. Egaa akka aadaa Oromootti duratti illee yoo buna jala taa'anii waan qancanii nan jedhu. Inni ammaa jiru kwa. Nyaadha. Maami. Man. Malam. Malam di mana bukan? Kala dua. Ini ada ya, wajah itu ni lah. Ayah tu mana nak beli kan? Ini kan berapa ni kala? Nyata. Dua nama. Nyata, ya nama nama. Laki kuri mana? Oh, enggak temu. Oh, laki. Ma. Memang dek kerana sahaja ni nak pun. Laki. Pedestin kerana sana ni ada mata. Mata Ini ni. nak tu. Malte jo lekuno kremin kum malte me. Mal abdi malta da. Malta da. Kremina. Kesemana urusan kau abdi. Masih macam? Mana tunggu lagi? Abdi mo? Mal luka ni beku me. Akan aku nak sama kasih nyata aja. Kuno. Primera nyata. Okay? Wes. Dah waktu segenya. Manya tadi am. Manya tadi mana? Manya. Tunggu bang. Malo ka Teresa mo ko. Oh, aku tigate ko masayo. Pwede na Dah waktu segenya raja te kasi tigate. Mate me amakon. Pwede na nyata. Tubo sini tuta. Tubo sini tuta. Bulu na. Tubo is. Ma. Kon berba. Na arsani juru. Abdul le me buna da piste. Muluna na ars. Wanun go Barteta wanun go. Man. Mal itu go. Bega. Mal itu ada. Kari. Mal itu ada. Mal sete. Nagu bene di nagu. Nuga? Mal sete. Araba sebu. Mal je. Tamin kamu. Amisa. Nam. Akka meta. Karamella meta. Kas. Umbarre wante. Umbar. Nuga. Atau mulu. Umbar. Nuga? Kuni Frankie singgoda yade motum yade fide tuda. Buskudi kan cici itu yade tadi.
Prankiin sin godhe harka rukuteen si abdu. Prankiin sin godha eetanii jechuudha. Kolgeettiin itti godhee sin hidhee jechuudha. Kolgeettidha. Kolgeetti itti godhee muskuutii isaan nyaachise. Nyaataniiru garuu takka alafkatanii ta'uu dide jechuudha. Kun ittiin goone garuu kanatti nyaadha. Dhugatti hin goone. Daawwattoota keenya naa milkaa'ee jira. Akkasuma buna dhugaatti jirra. Kottaati buna nu faana dhugaa. Sinin jennaa kunoo qe'ee keessatti buna dhugaa jirra jechuudha. Buna abdii dhuguu fi sinin jennaa kottaa dhugaa hin abdii simiti kan danfisu. Nu kottaa buna dhugaa sinin jennaa hordoftoota keenya amma kinootumaan jira. Kottaati? Nagahee sinin waamaa eessatti akka nu biraan fagaannee ollaattis akka hin fagaannee. Kottaati buna dhugaa sinin jechaa jirra. Kottaa sinin jennaa jedhaan nagaatti ta'a. Like, share, comment gochuu hin dagatinaa. Maal irra saalaan jirra kun? Akkas nuti hojjette Asitti? kireemii bitinaan jettee biskuuta bitee fidee gaafa hin jedhu waan isheen itti naqxeen beeku kan fuula na gube kana muluu na gube na piraankiin sinatti godheera naan jettee itti yaaddeetum gootee waan miti immoo bifa biraan immoo deebi'aa beekanii yaada. Ilaalla. Jala. Buna dhugaa kotta. Daawwattoota keenya nagaatti nu tura isiniin jenna. Maal jedha? Nyaachuu barbaadde? Kunoo. Nagaatti tura. Ciao. Bye bye.